har'aan tana waa sadii isinii qabadhee jira. Wanti sadii illee jaalala fageenyaa akkamitti xanakkartanii qabachuu akka dandeettan isiniif hima jechuudha. Silki irratti waan akkamii akka haasa'uu qabdan isiniif hima jechuudha. Akkamitti jaalala keessan jabeessuu qabdan. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roona amantii biraa sooratan akkam jirtu nagaa jirtu nageenya keenya shaashan baajadee bakka isin jirtanitti isin qabasaniin jecha. Har'aan tana kan waliin haasofnu jechuudha. Jaalala fageenyaa nu salacha'eeti jira. Akkamitti jaalala walii ibsanna. Akkamitti jaalala keenya jabeessanna. Nu salacha'ee jira haasawaa wal fakkaataa haasa'uun. Nu salacha'ee jira akkamitti akka walii ibsannu wallaalleeti jira. Jaalala walitti heerumtanii gargar ba'uu dandeettanii. Silkiidhaan wal jaalattanii ta'uu dandeettanii. Yookaan ammoo walitti heerumtanii ilma wajjiniin qabattanii carraan hojii gargar isin fageessuu danda'a. Haasaa akkamii waliin taasisuu dandeettan. Haasaa akkamittiin jaalala keessan jabeeffachuu dandeettan. Yeroo baay'ee jaartii yeroo wal bira jiranii si jaaladha jechuun isaan salachaa jechuun si jaaladha. Haadha manaa isaa ilmaan 3-4 argatte irraa si jaaladha jechuun bakka salachitoonyaan maal gochuun inni si jaaladha jedhaan deebisitu ni jedhan garuu sun dogongora guddaadha. Deddeebistee haadha manaa keetiin akka jaalattuu fi akka kabajuuf akkasii malee hin qabnetti immoo isii onnee guddaa keessatti horuu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu kanarra haasofna jechuudha. Wanti maal haasa'uuf deemta har'aa jettanii warroonni namoonni baay'ee saalfataa jirtan ni beekaa. In saalfatinaa barumsi saalaan qabu wallaalumsa saala malee. Wallaalumsaan walitti dabalamtanii osoo waliin beekin gargar ba'uutu saala malee. Walii hubattanii walitti heerumtanii nikaa walidhattanii qilleensumarratti walgatutu iyyuu saala malee. Akka appilikeeshinii jawaan irratti daayilood gootanii ergasanii dileet gootanii miti dhalli namaa akkasii miti kan walitti heerumu. Kan walii fuudhu. Isin ammaan tana dhaloonni ammaa kun akkas gootaniirtan jechuudha. Bakka appilikeeshinii daayilood gootanii godhan dileet gootanii jechuudha. Aadii bakka rakkoon qabu. Dhaggeeffadhu gaafa nikkeen hidhamu dacheen samiitu iyyuu socho'aa jedhan. Kana jechuun akka amantii islaamatitti nikaa jechuun waan guddaadha jechuudha. Inumaan qoosinaasan. Kanaafiyyuu ifa taatanii firii taatanii na dhaggeeffachuu qabdan jechuu barbaadeeti jechuudha. Namoonni baay'ee waan badaa haasaf deemtanii jechuu dandeettaa waan badaa haasa'u garuu waan ifa ta'e irraa dhufuu dandeemu. Yeroo kamiyyuu dhugaa jirtu bichaa isinitti hima jechuudha. Maaliif chaanala kiyya kana namni dhaggeeffataa jirtan dhugaadhaan jireenya keessan jiraachuu dandeettan. Dhugaadhaan mana keessan bilisoomsuu dandeettan. Namni bar mana keessan bilisoomsuu jechuun waan xiqqaa seetanii miti ammasin. Mana keessan keessatti jaalala baay'isuu jechuun waan xiqqaa seetanii miti. Kun waan guddaadha. Gaafa mana kan kee bilisoomsite ala bilisoomsita. Hawaasa bilisoomsita. Siigiltee dursa mana kan kee bilisoomsuun garuu dirqama sittaa. Kanaaf ijoollee isinitti baay'isee gara barasaatti haa dabarru. Akkamitti wadhamannee wajjin deemuu dandeenya? Akkamitti fedhii keenya waliif ibsuu dandeenya? Akkaan jaaladhu akkamitti na beekuu danda'a? Kan jaalala isaaf qabu akkamittiin ibsuufii danda'a? Akkamitti wadhamannee waggaa kana buluu fageenya irra teennaa? Nu salacha'ee jira haalli waan tokko nuun jedhii. Namni naan jedhee baay'eetu jira baay'ee jechuudha. Waan kanarra viidiyoo jedhu kanaan jedhanii qaata jechuudha. Ani garuuyyuu bakka ni jiraani. Xiqqoo jaalalli silkii kun ulfaataa waan ta'eef yanillee irraan hojjanne jechuudha. Irraan tana sanii qabxii sadii bicha sanii qabadhu fi qabxii sadiin kun garuuyyuu barumsa guddaa fi guddaa keessaa qaba. Viidiyoo kana sheerii godhaa. Sheerii godhina laalinii, laayikii godhina laaliniiti. Okay, hanga dhumaatti na dhaggeeffadha. Yeroo wal yaadni akkamitti yaada walii ibsina. Yeroo baay'ee wanti nu haasofnu yeroo baay'ee jaarsaaf jaartii wanti haasa'an jechuudha. Akkam taate akkam nagumaami akkam walte nagaa miti fayyaadha. Birrii san ergitee birrii ergee jira. Akkam nagaa wante fayyaa keeti ijoolleen akkami bakka. Nagaa naguma birrii ergee birriin hin galle birriin akkas taate akkana ta'e warri biluu akkas ta'e silkii birraa cufatan. Kun jaalalaa ree? Kun jaalalaa? Kun jaalalaa miti dogongoraa. Barakka jedhamutti jechuudha. Jaalala fageenyaa warri keessa jiraataa jira. Warri jaalala fageenyaa jabeessanii ergatanii qaama wal argan inumaayyuu jabaadha. Baqa inumaayyuu jabaadha taammaanyiidha jedhanii. Akkamitti taammaanyii sana waliif taana jechuun akkamitti waliif amanamuu dandeenya? Akkamitti amanamaa isaaf ta'uu danda'a? Akkamitti yeroo yaada ibsuufii danda'a? Akkamittiin amanamaa ta'uu danda'a? Si jaaladha na jaaladhu jenneetu maal akkamitti wal amanneetiin teenya? Bakka akkamittiin ibsachuu danda'a? Warri jedhanii gaafii na dhiyeessan jiran. Salachaa amnee warri jedhan. Salachaa minaarra qabxii sadii isinii qabadhee dhufee jira.
bar warroota qaama wal jiraaturra warroota silkiidhaan wal jiraatutu iyyuu kan wal jaalatee wal amanii wal jiraatutu iyyuu jaalalaaf aarsaa guddaa kafala purshee waan ta'e wanta gaarii yaa'anii akkamitti deessineef ibsu. Bakka waliif amanamanii yeroon qaban kan yeroon isaan laayivii isaanii jiraatanii silkii bichaadha jechuudha. Silkiidhaan waliin haasa'u. Silkii san silkii akkamii waliin haasa'an teekistii akkamii walii barreessanii isa jedhudha kan waliin ilaallu jechuudha. Tokkoffaan jaalala waliif ibsuudha jechuudha. Teekistii irratti fakkeenyaaf wanta fedhii isa keessatti horachuu danda'u, wanta abdii isa keessatti godhachuu danda'u, wanta silkiidhaan laalee inni qalbiin isaa itti cabuu danda'u tokko wanta garaagaraa tokko jechuudha. Akka qalbiin isaa garas hin jenne haamilee waan isa keessatti ta'u teekistii akkasii godhuufi jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni tokko waan biraa jedhaniitiin shamaraaf maqaa baasan jechuudha. Maaliif innis isii malee hin qabu, isiinis isa malee hin qabdu. Haa ta'u malee garuu fageenya irra jiran jechuudha. So gaafii jaalalaa yaa'anii jechoota jaalalaa siin jaaladhaa waanuma jedhus ta'u walii barreessuu irratti tukuratiin godhan namoonni baay'een jechuudha. Akkam walti nagaami bakka walirraa cufatanii isin salachaa yeroo baay'ee warroonni waliin haasaa oolan guyyaa guutuu maal akka isaan waliin haasaa natti gaafii nattaa jechuudha. So bakka qalal gootanii teekistiidhaan jecha babbareedaa waliif barreessuu jechuudha. Kana isin yoo jedhu jechuudha akkuma dura isin jedhee warra jaalala dhugaa keessa jiranii warra wal jaalatanii ilma wajjin horatanii haalli jireenyaa haalli hojii gargar fageessirraa haasa'aa jira ammaan tana jechuudha. Warra ganaa wal janaa jiru miti jechuudha. So gilxii walii ta'uu qabdan ifa walii ta'uu qabdan bar kan haadha kenkee jala uffata baafattee hin rafne abbaa manaa kenkee jala qaama kee duwwaa raftaa jechuudha. Kanaaf abbaa manaa kankee jechuun hicitii kankee keessa kee waan maraa kee cinaa qaama kee jechuudha abbaa manaa kee jechuun. Kanaafiyyuu maarraa saalfattanii maaf wal saalfattaa maaf walii ifan taane. Kanaaf ifa waliif taatanii ofittummaadhaan ifaan jechuudha. Namoonni baay'een teekistii si jaaladha jedhuyyuu katabuu fi hin sodaatan. Hayi maannaan jedhe. Hoy amma mana lafa gaanan jaalallii qabinaan jennaa. Ni jedhan. Garuu akkasii miti wanta baratamaa oo ta'e inni akkasiin jedhu akkasitti barsiisi. Yoo akkasii barsiifte innillee alalaaluu hin jalqabu kan qalbiin isaa gara biraatti hin cabu. Si biraa deemee zinaan hojjetu iddoo jirutti sirraa fagoo kan jiru ati yoo sirriitti akka waan bira jirtutti silkiidhaan iyyuu qabattee abbaan manaa kan kee jaalallee sirratti hin baafatu kan zinaa sirratti hin hojjetu jechuudha. Wanta jechuun ni barbaadu hundaa keessa keetitti qabate taanaan nuti hin taree. Immoo nama bira qabda kan itti haasa'u laa isuma sana itti haasa'uu qabdu waan haasa'amuu qabu jechuudha. Isa rabbiin ganama siif laate isa halaala keetii irraa wanti saalfattu hin jiru jechuudha. Kanaafuu waan haasa'amuu qabu hundumaayyuu itti haasa'ii teekistii bareeda godhii fi immoo waliin salachainaa. Yeroo baay'ee ammatti gaafii wahiinaa ka'e galgalas ganamas waan wal fakkaataa haasofnaa. Teekistii wal fakkaataa waliif kennaa. Bakka sirchitti nu jedhee sagaleedhaan wal salachaanii nu dabbaree waammaa jiran. Akkasiin hin dabbarre godhuudhaaf teekistii bichaa waliif godha. Gaafa wal yaaddan bichaa waliif dawwala. Guyyama hunda barumsa kana barsiisee jira. Guyyama hunda bakka manacha kamtanii hojiirra fa'aa osoo jirtanii osoo afuuran baafanne kaameeraa bananii habiibii akkam jirta akkinni si jibbu taasisaa jechuudha. Martaa jedhiitii taragaagga'iitii gaafa wal yaaddan bichaa viidiyoon taasise dirqama. Sagalee walirratti tuulanii walitti dawwalaa oolanii mataa wal bowwaafachisanii araba Allah indee waa akkasiisanii hin baay'isinaa jechuudha. Kana keessumattuu shamarranis ta'ee dhiira Oromoo jedhutti kan uumame iska macarashaa wal jibbanii wal dabbaruu dura sigaan kana jechuudha. Kun isin dabbara dhugaadha. Waan haasoftan haxar mixxan waan jiru waan xiqqoo haasa'aatii gargar ba'a. Haasaa oolina maal haasoftan qoy? Maal haasaa ooltan kana hunda? Guyyaa guutuu waliin haasa'anii jiran jechuudha. Guyyaa guutuu waliin haasa'uun akka wal jibbitan isin godha malee jaalala dabala jedhee yaadu. Mikiraatu waan tamasaasaayi haasoftaa waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu jecha bareedduu teekistii godhiif. Mannaan jette jedhee teekistii laalee barnii gammada. Ati mootiyyuu baqqaalee jiranii hirrii ballee ol kaate. Indoom dirri tokko waan jedhanii akka hirriibaa kaatee osoo hirriibaa kaatee gara biraa hin deemne hojiis ta'ee osoo hirriibaan kaane osoo maaraftu ganama viidiyoodhaan dubbisii osoo fuula dhiqannee jedhanii.
maal jechuudha taayeen waan akkasiitu argama waan akkasii sanirraa xirati yaani waan akkasii waan daddabii waan dama dabbaru kana hin hojjetina. Yoo birrii ergitee ijoolleen akkam jiran akkam taatee nagumaa minagaa ijoolleen akkami haya ijoollee dubbisaatti kenna haya chaaw jettan taananii rakkootti deemaa jirate daariin keessa. Maaliif isin jaalala keessan dhandhamaan jirtanii waa'ee jaalala walii ibsataan jirtanii akka wal jaalattaniif akka wal abdattan walii ibsataan jirtanii tekstii jaalalaa walii barreessaan jirtanii birrii ergitee birrii akkam goote mana jaartee manni akkas ta'e akkana ta'e jinni ta'e foorsa wajji jirtan jireenya wajji qabdaniiti kun ifa garuuyyuu waliif ifa ta'uu kanaa miti kana bichaa miti jireenya keessan jiraachaa jirtanii jechuudha. Akkuma isin jedhe itti daariin ba'aadha jettanii yaadaa jirtan jechuudha. Bakka itti daariin baqaa hojjetanii fiduu fi ilma dhaluu bichaadha hojiinsaa. Rawaa Allah daariin kibiriidha daariin dastaadha. Akkasitti beekuu qabda akkasittis beeknalluun illee jechuudha. Daarii ba'aa guutaniiti daarii wanta baqqaanee jiraami. Innaaf immoo tekstii akkamii walii goonaa warjetta fakkeenyaaf yeroo irribaa yeroo haati manaa kee hojii sii geessitee iddoo irriba sii deemtee rafuuf deemtu ni beektaani. Waan biraa osoo hin taanetti siin jaaladhaa si malee kan biraa hin qabu kophaa kan kun rafaa jira akka madatti si yaadaa jira nagaadhaan rabbii waliin nu haa ga'u obsanaaf qabaadhu fageenya si dhoogguu jaalalli kiyyaaf kee addaan hin citu jedhee barreessa haa jennu. Tekstii isaasaan iddoo ribisii ergasiitti argite wayii akkasaan jedhe. Ishii lubbuu kiyyaa baqqaattis nagaa naaf ta'e rabbii nagaan yaada muraada keenya nuuf guute walitti wal bira nu haa fidu. Nagaa naaf ta'e irriba gaarii abjuu gaarii. Bakka allaqa. Guyyaa guutuu haasaa ooltanii wal dhaaba waan akkasii. Hojii keessan hojjetadha. Mataa waliin nyaatinaati. Isin salacha'u. Bakka ishii ganama. Tekstii ganama jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta lubbuu koo irriba kaatee jirta maal hojjetaa jirta? Ani nagaa jira lubbuu koo buna dhugaan jiraati maal hojjetaa jirta? Ani immoo shaayii dhugaan jira. Ishii ka lubbuu koo guyyaa gaarii siif haa ta'u akkan si jaaladhu hin daggatin. Ishii lubbuu koo siifis guyyaa gaarii haa ta'u. Atillee qursiis naaf nyaadhu guyyaa gaarii siif haa ta'u. Kanuma bakka allaqa. Dirqama haasa'amuu qaba ishii. Injiru kun dirqama guyyaa guutuu haasa'u dirqama halkan guutuu haasa'u maa inni kun qiyaamaa maaltu iyyuu bu'e? Wallahi lazim yeroo tokko kolfaatu iyyuu na qaba jechuudha namoota akkasitti. Barreeffamni akkasiisun gammachuu nama keessatti hora jechuudha. Fakkeenyaaf aartee fa'aa hojii fa'aa aarseet dadhabdee akka badaa iddoo hirribesii geettee jetti achumaan abbaan manaa kummuu naan dawwallee itti olaaltu kunoo teekiste godheefii jira. Jechoota babbareedaa baay'ee si yaadee akkuma kun rafaa jira. Osoo na bira jiraatte silaa mataa kan kee qaqqabaan rafaa. Bakka guyyaa guutuu nama sanaa yaadaa oolti. Dhiira biraa ol jettee ilaaluu fi dhiira biraallee ijaanuun argitu isiin. Si galtee miti ishii rabbi nagaadhaan waliin waan ga'u. Si galtee? Innaa jechoota akkasiisa waan naxarra mixxanne jedhi waan bareedduu wahii walii barreessaniit halaala isaati waan fedhe jechuun mirga qabi ifa walii ta'uun dirqama jedhee jira sinitti mee jira. So bakka akkasumallee walii azaa walii gochuu kana. Lammaffaan immoo abbaa manaa keenyaa halaala keenya wajjin haasofni namoota biraa wajjin haasofnu tokko ta'uu hin qabu. Abbaa manaa keenya wajjin kan waa'ee biraa haasofnu waa'ee biraa ammas deemnee waa'ee abbaa manaa keenya wajjin haasofni sana nama biraa wajjin haasa'uu hin qabnu jechuudha gonkumaayyuu. Abbaa manaa kan kee jechuun akkuma mandura isiniin jedhee abbaa manaa kee jechuun halaala kan keetii gartokkee qaama keetiitii wanti isaa wajjin haasoftu namoota biraatu wal fakkaatu hin qabu jechuudha. Okay. Fakkeenyaaf namoonni si dawwadhanii akkam bultee nagaa jirtaa siin jedhuu danda'an. Namni biraallee inni illee si dawwalee akkan jirta nagaa jirtaa jedhee sirraa cufatu hin qabu. Wanti isa wajjin haasoftan baay'een jiraatu qabu. Namoota baay'ee kan wal lolchiisu jaalallee lamaan kan wal argachuu dhaban kan wal lolli jidduu isaaniitti uumamu qaamaan addaan fagaachuu isaaniiti. Yaada wal bira ta'uu isaaniiti. Garuu namoota barateef qaamaan adda fagaatanis ta'e wal biras jiraatan akkuma wal bira jiraatanitti
waliif amanamanii jiraatan jechuudha. Akkamitti oolan jettan haasaa namoota wajjin haasanii fi haasaa jaalallee isaanii abbaa manaa isaanii wajjin haasaan sirriitti adda baasanii waan beekaniif jechuudha. Akkamitti beekan jechuu dandeettan abbaa manaa kan kee yeroo itti haasoftu onni kee irraa itti haasofta abbaan manaa kan kee qabgar tokko keetu waan ta'eef halaala keetu waan ta'eef waan irraa qaafatti waan irraa dhalsitu hin qabu jechuudha. እና በቃ haasofni isin wajjin haasoftan haasawa jaalalaa ta'uu qaba jechuudha. Akkuma kanaan duratti isin kaase jechuudha. Haasawa namoota biraatiin adda ta'edha. Haasawa jaalalaa itti haasoftaa. Bakka waan keessa isaa kakaasu waan keessa isaatitti amalee horatu waan bakka sirriitti akkaan inni si jaallatuu fi akkaan inni si yaadu isa taasisu kan waliin haasa'uu qabdu jechuudha. Wanta waliin haasoftan isa nuun beektan. Anamma kana sadi jee siditti mun danda'u. Akkamitti kan namootaatiin adda ta'uu danda'a. Haasofni jaalallee keenya wajji haasofnu. Isa kana nuu ibsi hanni jechuu keessanii ol koomantii jalatti isiniif ibsa. Fakkeenyaaf namoota hojii wajjin hojjetaa jirtan namoota hiriyoota kan kee geela ittiin shamaraa haa ta'u abbaa fedhiisaa ta'u maatii kee haa ta'u namoota biraa wajjiniin yoo haasoftuuf jaalallee kee wajjin haasoftu wal adda. Innis wal adda kan godhu tokko fayyadatti sagaleen kee wal adda. Fakkeenyaaf dadhabaa ooltee wafjaa ooltee achi kuttee dadhabaa ooltee abbaa manaa keetitti yoo haasoftu garuu bakka mirar jettee miidhaan sagalee kan keessa ooftu gootee bakka kabajaan dargabee jira kabajaan dadhabee jira ni jira miti bakka sagalee kan keessa ooftu gootee itti haasofta jechuudha. Bakka inni lakkoofsa sagalee isaa ooftu godheensiin haasaa jechuudha. Kanaaf kan jaalallee sagaleen illee wal adda ta'a jechuudha kan namootaatiin. Fakkeenyaaf yeroo biraa aadii yoo taasiftu akkami birriin si ga'ee jira akkami miree akkis taatee jirtu akkami ijoolleen nagaa nagumaami fayyaadha akkisii sagaleen kunii fi sagaleen laashii jedhee wal adda miti. Kanaaf sagaleen illee wal adda jechuudha. Waa hundaan wal adda haasofni abbaa manaa kee wajji haasoftuu fi haasofni namoota wajji haasoftu. Yookaan haasawuun wal fakkaata abbaa manaa keetitti haasoftu namoota wajjillee haasoftu taananiin hicitillee battanuu kee dhoola. Haasawa akkasiisan gaafa waliin gootanii akka waan wal bira jirtanitti isinitti dhaga'ama jechuudha. Akka waan bakka qaama wal bira jirtanitti akkatti isinitti dhaga'ama jechuudha. Kanaaf kan wal adda ta'ee namoota biraatiin haasofni isin lamaan gootan jechuudha. Kanas addaan baafachuu qabdan jaalala keessan xarakkartanii akka seexaan jedhu keessan hin seenne godhuudhaaf aarsaa isin gaafata. Beekuu qabdan kan ammoo yookaan goggogamaa aadii bakka akkuma biraa itti haasuutti isatti haasa'u akkuma aadii bakka. Assalaamu alaikum waalaikum salaam birrii argite ergee jira ishee bakka chaa'u jettan taanaan wassalachaata. Jaalala waliif kennaa. Wal jaaladhaa jaalala rabbii uume malee bara namni nuumne. Kanaafiyyuu halaala keessa wajjin hiffataa jedha bashannanaa. Kanaafiyyuu ofii keenyaaf ifa walii taanee smart waan ta'e waliin haasa'uun murteessaadha jaalala fageenya irratti jechuudha. So akkanaa hubattan hamban tana namni baay'ee keessanii garuu baay'ee keessan akka jaallatan nan beeka namoonni tokko aboo safuun beektu intaloon tuni maa akka saasofti naan jechuu dandeettan anummaa safuurraa osoo akka kitaabichi dubbatitti isiniif sagalee kan ta'u taate isiniif sagaleesse safuun takkaa'uu hin jiru silaa akka kitaabichi dubbatutti barumsa silaa ani garuu iyyuu caaf isinitti himaa jira malee hundaayyuu miti si jammara akkasitti naa hubadha maaliif intala Oromooti safuu beekaa intala Islaamaati akka inni gilxii godhe akkasitti akkas waliin haasa'anii jiru sanaan ifa godhe isiniif sun Dari isinitti himee jira isin garuu waan waliin haasoftan isuutu beeka itti guuttatuu dandeetta. Sadaffaan himmootuyyuu jaalala fageenyaa kan jabeessuu dandeettan haati manaa fi abbaan manaa jaalala fageenyaa kan sirriitti xinkir godhatanii qabuu dandeettanii sadarkaa sadaffaa irratti viidiyoo waliin haasa'u. Kun tokkoffaa ta'uu qabaayyuu maaliif qaamaan arkaa jirtaa akkas bira jirtuutti ilaalaa jirtaa. Maal akka isiin hojjette, maal akka isiin uffatte, maal akka isiin nyaatte, maal akka isiin hojjette sirriitti argita jechuudha. Kuni sirriitti murteessaadha jechuudha. Viidiyoo waliin haasa'uun akka waan wal bira jiran ilaalanii of course baqqaa baay'ee tokko iddoo guddaa qaba jechuudha. Kana yoo isiniin jedhani badaaf isiniin gorsu dhageeffadha. Warra cimilliqliq jettaniif isin gorsaa hin jiru jechuudha. Warra baalageedhaaf isin gorsaa hin jiru. Haadha manaaf abbaa manaa ilmoo wajji horatan.
jireenya ofii jijjiiratuuf haalli jireenyaa addaan fageesse haadha manaaf abbaa manaa halaala irraa haasa'aa jira malee warra haraamii irraa haasa'an jettu haalleen. Warra haraama ganaa salaama aleekum waliin jedhaa jirtan irra haasa'an jiru. Haadha manaaf abbaa manaa halaalii irraa haasa'aa jira. Halaal kee taanaan wanti hunduu halaal keeti. Ani ilmoo islaamati waan ta'eef haraamitti siniin gorsu. Kanaafuu haadha manaa kan kee halaalaa abbaa manaa kan kee halaalaa wajjin viidiyoo haasa'uun bargit abbaa feeti oo gaafatte siif halaala malee haraamii miti. Halaala malee haraamii miti. Halaala keetiin waan ta'eef jechuudha. Nikaa walirraa qabda waan ta'eef jechuudha. Haala yeroo tuyyuu siif addaan fageesse malee adda fagaachuun barbaadda waan ta'eef jechuudha. Kanaaf kan addaan baasee jecha kiyya isinitti himuuf jechuudhaan micayyoo baalagee kanaan hin jenne ani kan isinitti himaa jiru jaarsaaf jaartiidha kanarra gorsaa jiru jechuudha. Warra halaala waliif ta'e warra ifa waliif nama saniif akka ergixanyaa taate sitti dhagayama. Namni sun akkasiif ergixanyaa ta'e sitti dhagayama. Maaliif lammaffaa irratti immoo faayidaan viidiyoon qabu nama san yaaddee jettee jirta waan ta'eef fuula isaa olaalte yaadni isa yaaddisuun sirraa gala waan ta'eef jechuudha. Waa baay'eedhaaf fayyadaman viidiyoo jechuudha. So kana beekuun dirqama jechuudha. Kana yoon beekin garuuyyuu kisaaraatti duudaa jirtanii jechuudha. Tole hordoftoota fi kabajamtoota chaanaalii Dr. Hannee. Dr. Hannee yeroo kamuyyuu barumsa jaalalaa isiniif gadhiisan. Dr. Hannee jechuun almaa tana jechuudha. Nama biraa hin barbaadina. Nama hoggaa meeqa aarsaa kafalee barumsa baratee jaalalaan isin eebbisamedha jechuudha. Jaalalaan isin barsiisuudhaaf hayyamamee gara keessan dhufedha jechuudha. Kanaafiyyuu sheerii gochuun dirqama keessan, laayikii gochuun dirqama keessanii. Viidiyoo guyyaa har'aa kanuma irratti hin xumura. Warri muftoo qabdanis, warri isinitti toles koomantii naa tolchaa. Bargit yeroo ana akkatti haasa'u kana warri jaalatanii jirtan. Warri keessanis nuuf ta'ee jettanii indahum viidiyoo akka hojjedhuuf gaafii na gaafattanis ni jirtan. Galatoomaa ulfaadhaa. Ammallee barumsa jaalalaatiif haamilee qabaachuu keessaniif baay'ee isin kabaja, baay'ee isin jaaladha. Isinitti dheeressee jira yeroo gaarii naaf qabaadha. Sheerii laayikii gochuun irraanfatinaa. Warri haarawaa chaanala kanatti makamartan immoo ani Hannee jedhama. Kasri wajjin barumsa jaalalaatiin yeroo hamuyyuu anuma nagaan naatu.